Dargaggoo Teediroos Addisuu Moosisaa dhalataa magaalaa Naqamtee yoo ta'u, barnoota kutaa gadii mana barnootaa Kaatolikii Kidaana Mihiratii Naqamteetti, itti aansuudhaan immoo mana barnootaa Qophaa'inaa Naqamteetti barachuudhaan achirraan immoo Yuunivarsiitii Finfinnee seenee barnoota isaa digirii jalqabaa fudhate. Ergasiis eebbifamee ba'ee daandii qilleensa Itoophiyaatti giraawundi teeknishaan ta'uudhaan waggoota baay'eedhaaf suphaa fi hordoffii nageenya xiyyaaraa irra hojjechaa tureera. Waggaa muraasaa as ammoo gara biyya Kanaadaa dhaquun achittis ogummaa isaa kanaan tajaajilaa osoo jiruu umurii dargaggummaatiin addunyaa kanarraa du'aan boqotee jira. Egaa reeffi obboleessa kanaa guyyaa har'aa gara magaalaa Naqamtee waan dhufaa jiruuf kabajaan simannee haa geggeessinu jechuu feena. Waaqayyo lubbuu isaaf qabbana haa kennu. Egaa Teediin mucaa cimaa fi barataa qaxalee akkasumas immoo barnoota isaatti nama fakkeenyummaa gaarii qabu ture. Naamusaa fi jabinni isaa addumaan akkaataa inni itti namatti dhiyaatu immoo baay'ee gaarii ture jechuudha. Maatii fi firoottan hundaaf ammoo jajjabina hawwina. Egaa namoota keenyaa, hordoftoota keenyaa, Waaqayyoon haa kadhannuun ammayyuu dhaamsa keenyadha. Ola deemaa baay'een karaatti hafaatii jira. Osuma ilaalluu gidduu kana keessumatti bara kana bara 2018 dargaggoota ija biyyaa ta'an kan keessumatti saba keenyarraa dhalatanii saba keenya gargaaraa jiran baay'ee dhabneeti jirra. Egaa kanaafiyyuu namni hundumtuu Waaqayyoon haa kadhatu. Waaqayyoon akkasuma biyya keenyaaf, lafa keenyaaf, dhalootaaf haa kadhannuun dhaamsa keenyadha. Sababiin isaa wanti adeemaa jiru, wanti ta'aa jiru waan haalaan ulfaataa waanta ta'eef namni kamiyyuu Waaqayyoon haa kadhatu. Namni kamiyyuu Waaqayyoon haa barbaaddatu. Biyya kana keessatti wanti ta'aa jiru ulfaataa waanta ta'eef ammayyuu Waaqayyoon haa kadhannuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Obboleessa keenya Waaqayyoo lubbuusaa jannataan haa qananiisu. Maatii isaa, firoottan isaa, hiriyoota isaa biyya alaa fi biyya keessa jiran akkasumas immoo namoota isatti dhiyaatanii fi isaa wajjin hojii hojjetan hundumaa Waaqayyoo isaan haa jajjabeessu jenna. Egaa wanti godhamu hin jiru. Waaqayyo jennaan wanti hundumtuu egaa wanti hafu hin jiru. Egaa biyya keenya immoo isa ola deemaa karaatti fixaa jiru kanaaf immoo Waaqayyoon haa kadhannu jennaa. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa. Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Shaaloom.